بيجتك يرو ملينا ميكا باسي خجاري أنا سوران اتقابامي تنا هندا تفردتين دنتا كيسا دبي كلها ديمان سنجير إنجليز كيسا my friend hirefite إيش أنا المجرادة غنا ماريو خدير كينج ماريو كان أنجتهم بربادا ستبقاتي سلاني سنين بارزامي غوتشي سنغوتن سيروما كناف يولين تنيا مراسا يو انتو كنا مسكين ني ادلا غدو تولي دلغدا اشير ولا انتو كنا عايزين Gana gubatta jadi ber, gana gubatta ber, iyo tata jadi ber. Wah, paling gubadan. Anjor tini nafu beka magudara. Gota gudda orang muti ber. My friend. Woi, woi. Oromon kuta kuda toko kuda lama sif imami. Rimaini gara dateti kaisa sif imti. Gara fagaran jarti teti yo gafate sifimti fagaran jarti teti kadir mali yo etten sifimti kara biratin fayya qabdak isinni naftani facebook akhi yala dema isin ilman oromo hundatini naftan nuti isin wajin hasa wallen qabnu lal murasayyon هاي ilmaan oromooti wajjin tokkoo miti isiniin hin jenne ni naaftan akka malee naaftan ilmaan oromoo keessaa tufamtan faayidaan qabdanii sinje faayidaan qabdan tokkummaan beeytan hunoo sirba gandaa banatanii girrim sanoos deebisanii ganda namaa jettanii bar girrim shubbisa bobom Rap pasir bumbeitan, reggae sir bumbeitan. Wow, bom, you are king. Galmo hola lento kumagaba. Oh nama oji reoji. Abijin kuditan, marodang kuditan, jaldawit ibsatin kuditan. Higa. Wallagga fin kuditan. Meeqa bewa harge fin kuditan. Qoduma nama kaa'uun beeytan. Masgida nama wajjin jaarratan qofa jaarratanii. Akkanuma hojii tokkummaa Oromoo jettan. Amantii namaan kabajjan. Sirraa kanarraa baradha. Dammaqa Oromummaa irratti. Hin feetan. Ni fakkeeffatan nama duratti. Akkanumaan nama rabbii teettan jannata seenuu deemtan. Jannata seenna jettan. Hoggaa feene Filistiiniif qabsoo jettan. Awona isini kufee wallahi yaa gariiba. Higa. Kanaaf ilmaan Oromooti wajjin hinaaftuun nyaaraa fi hinaaftuun illee hin guddattu. An beekamtii xiyyeessinee kan fudhadha kunoo kannaaf Jawaar Kiingiif. Waan takka fedhan. Waan takka. Mucaa akkanaan na seeteeti. Shanyiiti yoo tuyxe garuu. Shanyiiti yoo tuyxe garuu.
Akkuma Dr. Dalaalam Jaansanii Ammaraataan Rabbii yaa mucaan Rasuul dinqisiifannoon barbaada si fakkaate deemaa dinqisiifannoo teessan fudhaan layyaa lixa nama isin jala gartee kaasetaa fi maariyyoo gurgurataa deemuu fi maariyyoo sana nama laqan bitanii waa hundaa seessiftan san noo hanqabsaaf danda'a. Waggaatti kabajaa goote akka ilmaan Oromoo kutaa 11tti waggaa kabajaa goote. Ummata na siree gubbaa naa ciisu maraata naan jettee yoo. Higa. Ummata dhukkubsataa Oromootiin ummanni Oromoo guutuun isin taasisabe. Hangas takka ummata summiidha isin. Osoo Rabbi na fayyisuu baate silaa achiin dhabamee fayyanii bara. Summi. Oromoo kutaan 11 kabajaa Harargee qabdi. Kabajaa waliifis qabdi. Walitti ni naaftu walumaa yaati. Miidiyaa kana gubbarraa isinuma dadhabne. Ni naaftan ilmaanuma Oromoo xixiqqaa guddaan keessa waan kana. Kunis miidiyaa kana gabbee siyaasa Oromootiin xalaawar. Mario biyyi godhe akkana warroo godhe gaafa kaanis akkuma marroo jedhitti waa meeqa jedhanii wallaga kana qunceessanii kaanis asuma garagalanii kuulloo jedha bar waan kanaa bar. Har'a gaammas Harargeen qabeenyaan ol kaanaan qabeenyummaan Harargee kukkasaniitiif ammaas lafumaa kaan kanatti. Boo maaluma taatan bareedinaan qabdan amalaan qabdan. Kaayyoon qabdan tokkummaan qabdanii amantiin qabdan boo waan kanaa waan sanii akkasanii waan isinirraa beekan hin qabu rabbumaan isin haa qajeelchisin. Kaatanii kana ta'u tarii jechuudha. Kiriin kiyya tokkichi bar wallaansiin wallaanamuun. Zarmaan zariin tantee waan nama 70 nyaattu bar. Way. Yolle Harargee baga fixeen siin jaaha baga jawwee kingi jaafaan kaayi tanaan si hojii walii galaka. Biddeena naa kutaa koomenti naa gootaa. Wallahi ji tokkummaadhaan siin jaaha. Tokkummaa fi obboleeyyummaa isinii wajjin qabnu nuti. Lafa teessanitti hin awwaalamnu nyaata keessan hin nyaannu rabbii mana tolchee namuu faddaan kaayee gog deema sii nurraa. Way. Saantiba tokko namni nuu kennu jiru kan nurraa barbaadu malee deemi nurraa. Deemi nurraa ijoollee biyya xiyyaa fannifteeti. Sila daaraan si goosisa lafa tana gubbaa daaraa. Rabbi sodaafi malee. Wallahi. Nama ifi jettanii afaan qabna jedhi dhiifamallee jaanii barbo ijoollee teenyatti dubbannaan ijoolleen teenya gaafas akkas goonaan dhiisaa jenneen dagutti ijoollee teenya dhawanii barbo. Hai. Tokko hajimmaa tokkos fuudhaniitu boqobee afaan kaa'en.
Jawaar Kingis jiisiin jedhan. Maali kanni? San gubbaan dhufaniiti tokkummaa Oromooti amantiidha siin jaa. Abbootiin isaanii takka illee hin dubbanne jechuudha. Gaafa kaan akkasi girgirii kaayanii jechuudha. Takkittumaan an dubbadhu tanaaf akka dachiiraa san laalime. An dubbiin haasawaa beeki jechaan haasawaa dhugumaan itti hima tanaaf dachiiraa sanii. Kahobee afaan nama kaayan kana lubbuu namaa balleessanii qaama saalaa muran viidiyoon itti gallakkis ilmi namaa ni maraataa bara. Wayii gocha dalaganii. Tanaaf namni dubbata hin jiru. Tanaan akka gartee gafarsatti ani shanyiiti yookaan jalatti nyaatu akkaan callisuu barbaada. Hai Oromummaan kana tokkummaan akkanaatiif Oromummaan allayyaa seentu haasaa'ii bakiyya. Hayya akkam jetta boo? Hai deemin nurraa ish. Ana haqaan dubbachuu beeka. Jimmaa soggaatu itti Harsiitii soggaatu qabee dubbachuudhaan beeka. Nuti akkasi guddanne. Wayi. Kanneen yoo cidha ijoolleen Jimmaa godhatte lafaa kaan. Hinaaffatti yoo Jimmaa aangoo harkate lafaa kaan isaan keenyamaan harkanne. Yoo sheekummaa Harargeen harkatte aangoo harkatte lafaa kaan qabeenya Harargeen hoggaa harkate. Maali uummanni kanaa? Wayi. Zalaalan bara meeqa kanuma qabsoo Oromoo keessatti hoggaa makaman. Ammaas qabsoo Oromoo keessaa bara meeqa numa laaqan. Wayi. Ummata waan fedhii isaanii namaan galle akeekni isaanii Oromoon addaa. Ka Oromoodhaaf Islaama fi hin jiru. Ilmaan Oromoo kutaa kudhaniitu isin beeka. Walii keessaniif waliin galta walii keessaniinis wal beeytanii. Adabadhaa naamusa godhaa. Akka Oromootti walii galaati Oromoo hojii deema. Oggus waliin deemna. Of hin goggodhina. Lukkuu wal geessi. Wa. Tokkummaa waan inni itti jiru naar kitaabi. Hoggaa fedhe faarfannaan fida, hoggaa fedhe manzuumaan fida. Tunduar lukkuu kanas na wajji wal qixxeessuma barbaaddi bar kan rimeenii nuu bar. Beeku bar kana fiddee na wajji wal qixxeessu barbaaddi qabeenya Oromoo saami gurbaa. Ana kaga biyya keessa taa'ee waan meeqa jaare gurbaa isuma kanaa ufide. Na wajji wal qixxeessiti tun. Lukkuun deemi fudhadhuu deemin kenneefiti deem. Hin fedhwanii ammaraataadha maraatumma rabbi naa kenne deem. Deemi nurraa. Ish. Rabbumaas samii keessaa isin bira ganna buuse yaani. Waan akka teessanii tana biratti annama samii gubbaa jiraatu malee nama lafa tana gubbaa jiraatu miiban. Ish. Uznurra. Ijoolleen teenya muraasa yoo hin tuqina. Miskinni adeemee dalagatu. Tuqina. Ish. Wayi. Ifi zambiila ililli qaba jala qabee deemaati qabeenya ilmaan Oromoo korojoo ittiin saamaa ture qabsoodha jee OMN hunda gurgurate korojoo san qabachaa deemaati. Dhiiga ilmaan Oromootiin taphate arra deebi'ee Abiyyii fi
شمالس سام أبيس خبي شامورا ترجع جوهر شمالس زنبيلا وانتاك أبيجا أمة خايو في تيف جاي موتوم ما الدنيا تي وي كنا قبساوان كن دقلا يلا وصنا مروقينيا كنا كلمة دديمة تو مكابينيا سامي خواتك كن كمني أورومونيس ولينجل وار مي جوار دابة تكو ولينجل ولال جي فان نوجين غافا كان أررجين دم ميسجي فان نوجين أررجي ولا غافي تشي سيسا خانا هوندا دلقو بيك جولة غارا خيساتي سيسوما كنا قدا جوّه كينج جاء جتتي خبي أفنى ما خيسي مي جولة نبي كينج جاء جتت نما خيسي سنوس ديفي زتي موتوم ما تكنا قدا سينجا وه أبي كينج جتت جولة ساني خبي أفن خيسي جولة نما سوان سفاتة دلقة مسيتني خبي أفن سخاوي أشي توفين إنجر توبر بورر كده كيفات Oromoo dhaggeeffadhu. Tuffiin kana caalee hin jiru barbo. Kana hojii namummaa yattee hojii deemtaa. Kana Oromummaan kana hallayyaa sirraa seentuuti. Deem bilisummaan kana hallayyaa sirraa seentuuti. Hallayyaa deemi seeni. Kanneen jala fiidaami. Ish. Laala na silaa ani beekamtii silaan barbaade. Beekamtii silaan barbaade. Isaan jala gajjaa'eetiin dhugaa namatti nimo jala gajjaa'eetiin maariyyoo naa gootan jee dhugaatti iyyaas numa dhoo isaa jechuudha. Akka xiyyaa kana murataa ta'e beekamtii fi jinni jaankaa guddoo san firraachi darbeetiin deemi nurraa si jeeni deemi nurraa hin jaansi deemi Harargee hongaan kan kabajanitti sin kabajuuti hafeete sin kabaju deemi nurraa deemi nurraa shanyiitiyya kophee afaan keessaami haadha raawu deemi nurraa si. Oromoon kutaa kudhan waay khaysaanii wajjin Oromummaa jee waliif hin gala qaaqarratti malee Oromummaa ijoollee Harargee irraa baradhu tokkummaa ijoollee Harargee irraa baradhu qabsoo ijoollee Harargee irraa baradhu qabsoo sheekummaa ijoollee Harargee irraa baradhu sodaa Rabbii Harargee irraa baradhu. Nama walii galu Harargee irraa baradhu akkaataatti nama jaalatan Harargee irraa baradhu bifa bareedina Harargee daawwadhu ijoollee kiristaanaa laali Wallaggaa fi Tuulama Shawaa laali ijoollee Jimmaa laali takkaa maraataa naan jaaniin beekan ba ummata hinaaftuu kana malee takkaa na tuqanii beekan ijoollee Wallaggaa na tuqeen beeku Harargees tuqeen beeku Harargee fi Wallaggi bara meeqa waliin qabsaa'anii beeki. Tuulamni akkasii Harargee hojii bara meeqa qabsaa'e. Daaraa Oromoof warri ta'e warreen kana. Jimma akkasii Iluu Abbaa Booraa akkasii Gujiin akkasii. Kabajaa Harargeef isaan qaban. Kanneen nama tokko wajjin kabajaan qaban. Wayi. Iluu Abbaa Booraa laali. Meeqan wajji dhuman. Walloo keenya laali meeqan wajji dhuman. Obboleessa kiyya. Hoottu gaagara tokkummaa waliif galla hoggaa gara tokkummaa dhufta waliif galla. Tokkummaa dhugaa san artifishaala kanaa miti.